Ashama harka fuunee kabajamtoonni jaalatamtoonni maatii masjiidotaa kan hundumti keessanii akka mijattuu nagaa jirtu warroota amantii biraatiif ashama harka fuunee sanii jechuun jaalladha akkasumas warroota amantii ortodoksiitiin baga ittiin singee biyyaa haadha keenya qulqulluutti durboo maaramii kennini sirriintiidhaa maaramii ji'a oddaan bakka jirrutti bakka keenyatti bakka deemutti isheen nu haatissituu siniin jedhaa obboleewwan koo akkasumas namni biyya ba'uun kan jiru egaa biyya ba'ee simmoo kan isa eegu waaqayyo tokkicha maaramiin akkana mataan mallee bakka deemuttis bakka teenyuttis ishiin haatissitu osoo beenus kan balleechines waaqayyo dhiifamanuuf gochaa ishiin haati keenya qulqulluuftuun durboo maaramii biyya keenyas biyya nagaa biyya gammachuu kan biyyi keenya galgalaa ganamaa uumaa jiru kanas waaqayyo du'a kanarraa manni biyya keenya dhuma kanarraa qabu waaqayyo biyya keenya biyya nagaa biyya gammachuu nuuf haa godhu obboleewwan koo hundumti keessan bakka jirtanitti kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis tsalooti yaa goonu dhugaa waaqayyo maaliif biyyi keenya namoonni rakkinarra jiru biyyi keenya namoonni boo'icharra jiru biyyi keenya namni beeluurra baqachuurra jiru waaqayyo yaa kadhannu hundumti keenya maaliif waaqayyo malee uumaan gochuu hin dandeenyu harka keenya hin jiru sila ta'eetu ishiin haati keenya qulqulluuftuun durboo maaramii maatii keenyas nuuf haatissitu biyya keenyas nuuf haatissitu hunduma keenya fiifuyyuu waaqayyo kan nu uume maaliif waaqayyo gurraacha kan nu uume kan nu uli ardiif samii nu uume malee wanni harka keenya jiru hin jiru ta'u jechuudha akkasumas immoo waaqayyo bichaanii biyya keenya nuuf haatissu biyya keenya biyya nagaa nuuf haa godhu maaliif shamarri biyya arabaa keessa teessee biyya arabaa keessatti nafnu obboleessi keenya biyya arabaa keessa jiru biyya arabaa keessatti nafu zooree biyya isaa galuun isaa hin hafu garuu hoo waaqayyo bichaan biyyi keenya isaayyuu kan galu biyyi keenya biyya nagaa yoo ta'e sababa saniif waaqayyo biyya keenya biyya nagaa biyya gammachuu biyya keenya nuuf haatissu hundumti keessan akka amantaa keessaniitiin amantii ortodoksii taanaan amantii musliimaa taanaan amantii kamiyyummaa hin taane biyya keenya ሀገራችን ሰላም እንላለን ሁላችንም በያለንበት ቦታ እኔ አማራ ነኝ እኔ ኦሮሞ ነኝ እንዲህ ነኝ ብለን በጎሳ ከመናካፈል ለሀገራችን ሰላም እንላለን ለሀገራችን ጸሎት እናድርግ ለሁሉ ለምን አገር ለኔ ላንቺ ላንተ ብቻ አይደለም ለሁላችንም ስለሆነ ለሀገራችን ጸሎት እናድርግ ማታም ጠዋትም ስንተኛም ስንነሳ ልባችን ውስጥ መጥፎ ነገር ከማሰብ ትተን ለሀገራችን ሰላም እንለምን እህቶቼ ወንድሞቼ ሀገራችን እያለቀሰች ነው ሀገራችን እየራባት ነው የዘራችን ደም እየፈሰሰ ነው በሁሉም ቦታ እዚህ ኦሮሞ ውስጥ ሆነ አማራ ውስጥ ሆነ በሁሉም ቦታ ሁላችንም ቤተሰቦቻችን ፈርቶ ስለምኖሩ እኛ ደግሞ እዚህ ጸሎት እናድርግላቸው መቶ ሰው ሆነን ጸሎት ብናረግ ከመቶ ሰው ውስጥ ለአንድ ሰው እግዚአብሔር ይሰማል እህቶቼ ወንድሞቼ በያላችሁበት ቦታ ስደት ሀገር ያላችሁ ሁላችሁ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን እግዚአብሔር ይጠብቃችሁ ሀገራችንን እግዚአብሔር ይጠብቅልን ጸሎትም እናድርግ እህቶቼ ሀገራችን እያለቀሰ ነው ሀገራችን በቃ ክብደት ውስጥ ስላለ ሀገራችን ማለት ሰላም ያለንበት ቦታ እግዚአብሔር እላችኋለሁ ካጠፋውን ይቅርታ እኔ እንደ ልቤ እኔ እንደ ራሴ እያልኩ እንደ ሰው አይደለም ካጠፋውን ይቅርታ እያልኳችሁ ደግሞ እንኳን አደረሳችሁ በመቤታችን እናታችን መቤታችን 21 ቀን ዛሬ ቂያመት ነው ስለዛ እንኳን አደረሳችሁ እንኳን አብሮ አደረሰን እላችኋለሁ ስለዛ በከተከለከለ ጋናፍ ተአዋቂ የሰነዘን ሀታ ኦስን እንጀቹ ጃለጣ ኦቡሌውን ቆማቲ ዋቀዩ እንደከሰኒ ፍዩ አከ አማንቲ ካሚቲኒዩ በምንም አማነት እግዚአብሔር እንደለምን ዋቀ አፋን ከነዩ ዋቀዩ ዋቀዩ ንፍ አጋ ዋቀዩ ንፍ ቤካ كيسكي ولد أفاني قفا حاسة أمت بأفاتي ماورات بتعلم بلباتي بنسو لباتي لبيه نقول الأول أيه يا خدمي وأيه مستجا
waaqayyo tiyoo galgalagana onni keenya qulqulluudha waaqayyo kadhannu waaqayyo nuuf dhagaa waaqayyo yaa kadhannu maatii keenya fi biyya keenya fi sinin jechuu jaaladha obboleewwan koo akkasumas immoo kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis waaqayyo sinaateessoo maatii keessanis sinaateessoo biyya keenya sinifaateessoo sinin jecha akkasumas hundumti keessanii waaqayyo yaa kadhannu sinin jechuu jaaladha isheen haati keenya qulqullooftuun gurgurmaarame nu haatissitu biyya keenya nagaa biyya gammachuu nuuf haa gootu sinin jechuu jaaladha akkasumas immoo daabboollee koottaa yaa nyaannu sinin jechuu jaaladha Tsaadiqii Maaramii koottaa nyaadhaa sinin jedha obboleewwan koo yaanni koo kanuma yaanni nan qabu kanuma hundumti keenya akka amaanootii keenya dhugaa waaqayyo yaa kadhannu waaqayyo salootii haa goonu bakka jirutti bakka deemnutti waaqayyo malee uumaa wanni nu qabnu tokko hin jiru sinin jechuu jaaladha obboleewwan koo hundumti keessanuu warroonni hordoftoonni maatii mastuutuu taatan hundi keessanuu obboleessi koo obboleettiin koo waaqayyo yaa kadhannu sinin jechuu jaaladha bakka jirtanitti nageenya jaalalli waaqayyo sin wajjiniin haa ta'u baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa hunda keessaniyyuu sinin jechuu jaaladha obboleewwan koo